السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هرد بفتح سبرا هندي خيسان بكم جرتنت نجني ربي سندر هجرتي وأرانتنا سوشيال ميديا جبرتي واي جوجل أرسنسي ورقبته جوجل أرسنسي جرتي توبعت مالك خفلو أبيجرا سيرة هرب كنبودا يرودف توبعت ورا جرتي يوتيوب بيدلجن ورا جرتي أكاونتي بيخيسا جوتنيف مالني جرتي خفلهم جوجل أرسنسي جرتي أبيجرا هندلجو وان وركه أنس wanno kan hangam takaje Google AdSense gaafadhan jira namoonni iddoo langartee keessan dhufeen gaafate jechuudha wanni kuni wala magalatti marraja sobaati oduu sobaati jechuudha wanni gartee social media gubara deemu kuni oduu sobaati seerri gartee haaraawni gartee ammaan tana Google AdSense gartee baasee gadhiise warra gartee duraan AdSense guutanii YouTube isaanii gartee monetize ta'ee birrii kafalaa jiru kan gartee already gartee birriin deemaa kafalamaa fi jiru biyya keessatti gartee kafalamaa fi jiru waa takkallee gartee rakkoon irra ga'uu hin jiru seerumaanii birriin gara akaawuntii isaaniitti bu'aaf jechuudha yoo Awaash baankii guutan Awaash baankii bu'aaf yoo Nigdi baankii guutan Nigdi baankii isaan gartee biyya keessa jirtu kan isaan duraan gartee irratti guutan irratti maalaniin bu'aaf jechuudha rakkoo takkallee hin jiru warra gartee duraan AdSense isaanii birriin deemaa fi jiru kafalaa fi jiru wata karkoon jiru isaan ilaalatu jechuudha warra gartee ammaan tana haaratti YouTube isaanii gartee monetize ta'ee fi akaawuntii gartee biyya keessatti gartee guutuudhaaf itti yaalaa jiran isaaniif Google AdSense gartee fudhachuu didee jiraachuu isaanuu gartee namoota gartee hanga muraasa nam tokko ka fudhatee jira irra baay'ee ammoo didee jiraachuu walumaa galatti warra gartee duraan AdSense isaanii monetize ta'ee birriin gartee bu'aa fi jiru rakkoon gartee irra ga'u hin jiru oduun gartee social media gubbaratti deemaa jirtu soba saniifuu warri duraan YouTube'n keessan birrii biyya keessatti gartee isiniif kafalaa jiru kan gartee irraa fudhachaa jirtan isin hin laallatu jechuudha biyya keessatti kan gartee amma haaratti kan guutaa jiru isaan faadhaaf didee jiraachuu innumaanuu gartee yeroodhaaf ta'e malee waan gartee dhaabbataadha miti saniif social media gubbaa gartee wanni deemaa jiru sobaa jechuudha saniifuu akka hin rifanne jechuudha warri gartee dalagaa jirtan dalagaa rakkoon takka hin jiru ውድና የተከበራችሁ የሱብራ ቤተሰቦች ሶሻል ሚዲያ ላይ የሚወራው ዩቲዩብ አድሰንስ ኢትዮጵያ ውስጥ ብር አይከፈልም አሁን ሙሉ በሙሉ ብር መከፈል ቆሟል የሚባል ወሬ ሰምቻለሁ ይሄ የተሳሳተ ዜና ነው ውሸት ነው በፊት ጉግል አድሰንስ እየከፈለ የነበረው ምንም ጥርጥር የለም እንደዛው እየከፈለ ይቀጥላል ምንም ችግር የለም በፊት በጉግል አድሰንስ ብር እየከፈላችሁ የነበረው ምንም ችግር የለም እንደዛው እየከፈለ ይቀጥላል ስራችሁን ቀጥሉ ምንም አትረበሹ ጋይስ ግን ለአዲሶች ትንሽ ችግር አለ እንጂ እሱ ራሱ እንደዚሁ አይቀጥልም ስለዚህ ምንም አትረበሹ ስራችሁን ስሩ ከናፉ እንጀ ቀምናቲ ሁጂ ከይሰን ኢትፉፋዳችሁ ወር ገርተ ዩቲዩብን ከይሰን ማለቀ ስንፍ ቡሳ ጅሩ ኢትፉፋ ተለ